Qotiyyoon argaa saraa haa bulu. Kan ba'e nagaan haa galu. Oromoon ni walaa baru. Intaa'u nannaqaa biyya Kuseeniyoo. Madda walaabuu lafti isheellee dhiyoo. Hindeemna kunoo bareeddittii biyya. Gara dabaaleeti ishee Kuseen kiyya. Baalee madda Oromootaa kan madda walaabuu. Oromoon dur dhaqee bakkatti muddamu. Biyya hodaa roobaa. Bonaaf ganna roobaa. Dachee ajaa'ibaa uumamaan badhaatu. Qamadii fi garbuu hunda magarsitu. Hawwattoota qabdaa dirree ishee Kuseeffaa. Holqa ajaa'ibaa akka soof marfaa. Goota waaqoo guutuu maal jedhee tan ibsa. Jeedala diimtuu baaleetu magarsa. Ilmaan Oromiyaa koota Baalee Bunaa. Biyya dhadhaaloonii wajjumaan daawwan. Baalee Bunaa biyya lawwanii. Oromiyaati yaalalistuu biyya dhadhaa qabdu aannanii. Baalee Bunaa biyya lawwanii. Oromiyaati yaalalistuu biyya dhadhaa qabdu aannanii. Sabni Oromiyaa bara Baalee. Beekii ammoo fixee natti fakkaata. Maadaan fixaa ani ammayyuu qaba. Biyya atleetotaa kan daraartuu tulluu kan mootii fiigichaa Qananiisaa Baqqalaa kan akka Xurunesh Ganzabee Dibaabaa kan akka Faaxumaa Tikkii Galaanaa goota hedduu qabdi Maammada Maanfaa Arsii haamilee Arsii Dasaru biyya garbuu fi qamadii haamileen xixiqqaata uummataati. Arsii biyya atleetotaa Haayilee Qananiisaa kan akka Taarikuu ijoollee Dibaabaa waameetiin an dadhabe. Xurunesh Bijjigaayyoo kan akka Ganzabee hunduu boqqotiidha warri warqii baatu. Waan biraatii miti garbuu qofa nyaatu. Goota Arsii dhabnaa diriiraan to'annaa. Wal malee maal qabnaa nu waliin dhaadanna. Wal malee maal qabnaa. Nu waliin dhaadannaa wal malee maal qabnaa. Sagalee taate isaa burqan kan akka Alii Birraa kan akka Qamar Yusuuf kan akka Alloo Daawwee kan akka Nu'uu Gobanaa kan akka Saaliyaa Saamiifaa biyya madda beektotaa kan akka Sheek Bakarii Saambaloo Harargee. Jootaamilee. Abshir ijoollee Harargee shaggooyyee taphachuuf Oromoo wal argee abboo warra Harar rakkinnomtuun jiru taphachuudha malee kan biraa hin gallu. Harar biyya jaalala abboo bashannana hin dhiphiina abshir shaggooyyee taphanna. Oromoo fardaan dabaalee aadaasaa itti falwaamee. Oromoo fardaan dabaalee shaggooyyee taatu falwaamee. Harki jiru. Beekii garuu uummanni illee haamilee nuu kennaa jira. Atis waa qabdu itti fifi. Biyya
Kanaka kengare bareedu kaamisee aadaa kasii kennee rabbisi eebbise. Siisee eebbisee durbaa mudhii qalloo as kootuun taphannaa bareedinti walloo. Biyya abbaa seenaa, biyya kumsaa orodaa, biyya hafuu